Walurgomin sportii gurina gujili taana baiete galeme kun gusota sportii gara gara kanof kiesa temate o mutaw sportii adatin yero sadafadaf kan shamaranitin ammo yero jala kapatif kopai durgomu majra. Kayon walurgomi chatis dalota sportii nchi mehora chufi gudina kenya sportii adafi ammayatin beksi suda jalan itigaftam tun wajra darga gofi sportii gurini cha adik binu gusi. Sportes tota chichimo gudina bakabun nanu tirmachun durgomu dandian fila chufi. Kan kopan akasmas dergaggot yokan dalon adda jurukun ada kales abotinken nuf dabarsani hagadda dakapsisan itifufinsan ada kan lafa kapsisuf irra barachuf shakaluf akasmas mulisuf sporti ada kana kan gaggesin godini gujilita godina ada fidu da romo hedof kesa kabwante fida lon sporti wan ada be ke kunum fati akadunya fpex sugochu daf irati hojjata majira jadan wajira sporti godina ti abana dem sabarno telenji fiol durgumi oppo galgalo gannana sararka godina ti nulle wajira qopesine ogeyi basu fomesha jira yechu lenji sararka ada kenno ada wolqabate gose kudan tokko sani hunde namin be kuture Sera isa qabul qabate yechu duri lokalita batama male serin bekam sera qabaye yechu serote sa hunde namin barate ada isa san qabate akachawu dandeuf denji kenna jira yechu dalondi gudina qama fi samu akagonfatu fi kamolin hunde sporti cimsu kabu jidan bulchati anan godina gujilita obbo murkata tero gafa sporti ke satterman tokofa samun kenna baye dagaga namu sambar bachinne dargage sikenna ram fagata iddo ulma sa sirrefata Jalala biyya qabata jalala woli qabata obbolummaatti guddata kanarra kaane adaken kale sabootin kenna qabatane numbaasan nootiso sonnirran inkunturamin yokana dannirran cittin dalootatti aanutti dabarsuudaaf gaye kenna hunda baunnurra eeggama kajet Sirrit yo qabatame baaye gaarida sportistoni saganta kanarratti argamani si carra kanatti fayyadamuun cimina saani agarsiisani godini chaafilamuuni dorgomani sadarkaa oromiyaa fi biyyaatti godina saani beeksisu akka barbaadan dubbatan wal dorgommi sportii kanaani fiigichaatani gaafar maadu kaayoo kiyya gara fuulduraatti akka xurunas dibaabafa biyya kiyya bakka bu'ee bayya biyya kiyya ol kaasuun bara akka daraattu tulluufaa yookiin akka xurunas dibaabafa fiigichaatani